Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Alhamdulillaah. Assalaatu wassalaamu alaa Rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. وكما تشاهدون في الصورة، نحن حاليا مع الداعية المعروف الكبير، أمير الدعاة في إثيوبيا، شيخنا الفاضل شيخ أمين إبرو، متجهين إلى مدينة هيرارو بسبب برنامج الدعوة الكبير الذي أقيم في هذه المدينة، والشيخ الفاضل معنا. ولما وصلنا إلى مدينة وابي وعلى هذا النهر الكبير الذي يفصل هذه المنطقة، قمنا على هذا المكان ونزلنا هذا النهر إن شاء الله. Gabaabinaan guyyaa har'aa akka argaa jirtan kana sheeka keenna, sheeka guddaa, amiira du'aataa biyya keenna, Sheekh Amiin Ibroo wajjiin argamnaa. Karri deemaa jirru sagantaa da'waa, sagantaa guddaa shabaabaan qophaa'e magaalaa Heerarootti deemuudhaaf osoo jirru, laga Waabee irra wayita geennu, seenaa laga kanaa laga Waabee ta'uu isaanii ibsine, laga kana laaluu qabaa, lafa kanarra taa'ee arguu qaba jedhanii gadi buunee kunoo laga keessa jirra. Akka arganitti, akki isaan dur itti beekan, layni Waabee kuni Arsiif Baale adda baasuu, akkasuma ammoo gara gadiitti Harargee fi biyya Baalee adda baasuu isaati. Ammas layni akkasumaa haa ta'u ammoo naannoon kun amma godina Arsii Lixaa jedhamee beekama. Suuraan dur isin qomaa qabdan sun sirriidha jennee hubannaa kana waliin kenninee teennee haasawaa jirra. Inshaa Allah gara deemnu nagahaan geennee, waan barbaannu hojjannee, da'waa isaanii dhaggeeffannee, nagahaan gara biyya isaanii akka deebi'an hawwina inshaa Allah. ورافقتنا السلامة بإذن الله تعالى، ونرجو أن نصل إلى ذلك المكان بأمن وسلام، وأن يرجعوا إلى بلادهم آمنين سالمين غانمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maasha Allah. Anaaf har'a guyyaan kuni waan ajaa'ibaati. Bishaan kuni bishaan Waabee. Wallah keessi qile akka laaltan kanaan. A tolfadhe lage tolche tolche. Bishaan kuni, aboo eeggadhu, ati mucaa bishaan hin beeytu ati. Laynu kuni dhugatti anaaf, bismillah, alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Imala da'waa sheekha keenya Sheekh Jamaal waliin Shaashamanni irratti walitti dhufnee, nutis Adaamaa ganamaan baane, barraaqan gama aanaa Dodola magaalaa Heerarootti deemaa jirra. Waan ajaa'iba natti ta'e, haarawa natti ta'e irraa, Waabee, laga Waabee asitti irra dhufna je'ee yaanne. Laga Waabee ani oduu beeka malee takkaa bishaan isaa ijaan hin agarre, har'a taakka kunoo. Waabeen nuti karaa Daaroo Labuusaniin gadiin, karaa Hawwii Guddinaatiin Baalee fi Harar adda mura layni kun gadiin. Ani layni kun hanganarra achi siqa gama Baalee je'ee yaadaa ture. Asitti irra dhufnaan kun anaaf haarawa ta'e. Dhiiroo, waanuma haarawa naa ta'e kana namoonni akka kiyyaa yoo jiraate, bishaan Waabee kunoo kana, Waabeen ittiin jeekkaramee, ittiin wallifamee Waabee kana kunoo bishaan kana isin agarsiisuu barbaanne. Bishaan kun bara asumarraa maddaa, asiin Waabeedha jennaan waan ajaa'ibaati jennee bishaan kana gorree. Laga Waabeeti laynu kuni. Bishaan Waabee kana ijaan laalaa isiniin jenna. Baarakallahu fiikum. Du'aanni dur dabre gaara hedduu qaxxaamuree, laga hedduu cehee, baharilleen odoo isaan hin daangeysin, odoo gaarri isaan hin daangeysin, osoo layni hin daangeysin, osoo kutaan hin daangeysin, xarafa biyya Makkaa fi Madiinarraa ilaa Chaayinaa, asiin ilaa Kaabool, ilaa Awuroophaa Faransaa jala, asiin Maskoo, huunoo biyya Ispaaniyaa, xarafa duniyaa guutuu du'aanni kuni dachii tana waliin gahe. Baharilleen hin daange. Silaa Arabni aadatti bahar yaabbatuun aadaa isaaniitii miti. Akkasuma wajjiin farda isaanii baharitti ari'ee, hoggaa walakkaa ga'ee fardi dadhabe, "Yaa Rabbi, an waan danda'e godhe, asii achi humna itti hin qabu," je'e. Du'aanni akkas dalagaa ture. Du'aanni har'a jirulleen layni isa daangeessuu hin qabu, gaarri daangeessuu hin qabu, baharillee yoo jiraate isa daangeessuu hin qabu, bu'ii cehiin isa daangeessuu hin qabdu, rakkoon isa daangeessuu hin qabdu. Da'waa tana haarayoomsuudhaaf, bifa haarawaan muuxachiisuudhaaf wareegama isarraa eegamu kafaluu qaba du'aanni Islaamaa jechuudha. Raahaan, boqannaan, maatiidhaan adda bahuu dhabuun, guyyuu ijoollumaa fi jaartii fi waanuma xiqqoo jiruu tana ija keessa eeguun, waan kanarraa guddatuu qaba du'aanni Islaamaa jechuudha. Li'annahu innamaa bu'ithtum muyassariina walam tub'asuu mu'assiriina, bi'saadha. Wa izastunfirtum fanfiruu, duulli hoggaa isinirra barbaadame duulaa je'ame, hoggaa kaafamtan ka'aa je'a, hoggaa ajajamtan ka'aa je'ame. Layni isin hin daangeysin, Hawaash isin hin daangeysin, Waabeen isin hin daangeysin, Shabeelle isin hin daangeysin, gaarri Waabeetii fi gaarri Fugugii fi gaarri Guuguu gaarri isin hin daangeysin, gaarri tokkolleen daangaa isinitti hin tahin, cabsaa gaara, laga cehaa, gaara bahaa, da'waa itti fufaa, dhalootatti dabarsaan dhaamsa kiyyaa fi ka Sheekh Jamaali. Laga Waabee gubbaa teenye, bakka beekamturraa dhaamsa kana goona. Laga Waabee gubbaa mana teenyetii miti, masgiida minbararra teenyetii miti, magaalaa keessa nibrarra teenyetii miti, paarkii keessa teenyetii miti, bakka mukni babbareedan itti mayre dhaabbanneetii miti. Laga Waabee, bishaan Waabee gubbaa, kunoo bishaan Waabee yoo ka ijji isin agartu taate, bishaan Waabee gubbaa teenyee du'aataaf dhaamsa kana dabarsina. Layni isin hin daangeysin, gaarri isin hin daangeysin, oloon isin hin daangeysin, bu'ii cehiin isin hin daangeysin, waan tokko isin hin daangeysin. Hawaasa keessa da'waa bobbaasaa, hawaasa dammaysaa. Dilli namni yaa'u kun muslima. Haadha teenya ta bishaan kana dhufne assalaamu alaikum jennee bira dabarre. Muslima gandi kuni laan, namni yaa'u kun hundi ganda muslimaati. Warri kun yaadachiisatti haajama turre. Bara dheeraa da'waan teenya towbachiisurraa gara amansiisutti akka siixullee labsinee turre. 2000 fi meeqa Xaalibuu Riidallaa fi Shee Habiib Leencaatii fi Shee Abdurrahmaan Da'watii fi du'aata saahibban isaanii hunda jazaa Rabbi isaanii haa kafalu jechaa, koree lajnaa imaammanii fi du'aataa keessa Xaalibuu Ridallaa wajji turre. Ga'ee amata har'aa kana booda towbachiisurraa gara amansiisuu jenne. Umrii nuti isinuma towbachiifna, sheeyni keenyas, sheeyni sheeka keenyaatis, akaakoon keenyas ga'ee amma gara miseensa haarawa jennee gaafa san labsine. Karaan itti hujittiin nu hiikame karaa kanaani, karaa Shaashamannee, du'aata keenya ka Shaashamannee qubatu, du'aattan kanaatu waan san hujitti nu hiike. Jazaa Rabbi isaanii haa kafalu. Nutilleen faana isaanii jirra. Yeroo gabaabaa booda anilleen Booranaa, Gujii, Sidaama, dachii tana hunda keessa ilaa xarafa Oomootti wajjin duuluudhaaf muradhee hujii fixee taa'aa jira. Galatoomaa, jazaakumullah, baarakallahu fiikum. Imala teenya wajjitti fufna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Gareen tun hunoo garee nuti wajji deemnu, rakkiz alayhim. Garee nuti wajji deemnu, garee makiinaa lama deemaa turre. Garee tana tokko Ustaaz Najaa, tokko immoo Abu Maahir Ashaacir, tokko immoo Ustaaz Ammaar. Gareen tun garee teenya tanallee ijarra baasa. Waliinuu gara Heeraro moo Hareero? Heeraroo, aanaa Dodolaa, magaalaa Heeraroo. Miskiina wallahi. Hotu laga kana xiqqishoo dubbattee. Jara kun as dura dubbatu. Lagallee maqaa dhooytee waan keessan irra buutu waan namni itti si beeku. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa har'aa baabaa keenya kan akka abbaa keenyaatti nu yaada wajjiini karaa magaalaa Heerarootti deemaarra. Ustaaz keenya Ustaaz Najaa, akkuma san imaama masjida keenya guddaadha Sheekh Jamaaliin fa wajjiin, akkuma san obboleessa keenya Ammaariin fa wajjiin jirra. Akka Rabbiin nagahan achi nu fidee ka'ee bakka kanatti as nu deebisu, akka jireenya keenya guutuu keessatti Rabbiin diinii taasisu du'aa nuuf kadhattu insha Allahu. Wanti amma nuti hojjechuu jirru kun dhalee guyyaa qiyaamaati. Dhalee guyyaa qiyaamaa, hujii bareeduu gaarii, hiriyaa gaafa rakkoo, waa hila seensa qabrii, galaa guyyaa gaaf taakkuu takka gabbuutu aduun. Ol kaayyattan egereef sinqii isin fayyadu. Bobbaaftanii diinitti nuuf taatan haadhaaf abbaa. Karaa gaarii nu buuftan daandii barnootaa gubbaa. Akka qaroomne diiniin baanu tulluu fi tabbaa. Jaalala Islaamaa fiddan dhabamsiiftaani jibbaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maasha Allah. Laga waabeerra jirra. Mee isin maaliif dubbiin nu lolaala. Isaanillee warra biyyaati yoo isaan dhiifnellee isin mee kalimateen isaan isin irraa fudhatan. Qaba sheekh. Naa isin irraa dhoorgan. Qaba qaba kofiyata. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرى أمن بركة شينيزا خدان الكن خاجني لفانو خاسني. Kotaas. Gara godina Arsii moo Baalisa? Godina Arsii. Kotaa ba. Godina Arsii Lixaa. Kota nu bira. Aanaa Dodola magaalaa Heerarootti imalu jirra. Kun ijoollee biyya kanaa lafaa dhufaa amma jiru. Layni amma irra jirru kun laga Waabeedhaati. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, hawaasa keenya gaa. Akbar. Amni deemu jirru tuni amna da'awaadhaati. Amna barakeeffamtuudha. Amna sunnaa Rasuula alayhi salaatu wassalaam jiraachisuudhaati. Du'aa'iidhaan waan silaa hawaasni tokko asirraa eeggatu ergaa babbareedduu har'a gaa bakka sanii ni dabarti. Achi wal agarru ta'a insha Allah yoo Rabbi fedhe. Hangasitti du'aa'ii teessan bareedduudhaan nu hordofaa jenna. Ilmaan kanallee ilmaan barakaa Rabbi haa taasisu. Ijoollee, maqaan keessan eenyu? Gurbaati, maqaan kee eenyu? Maal jettee mee? Kabbadaa. Kabbadaa eenyuuti? Kabbadaadha. Kabbadaa eenyuti? Kabbadaa eenyuuti? Muhammadiiti. Kabbadaa Muhammad. Ati hoo? Abrahaam. Ibrahim. Ibrahim eenyuuti? Abdalla. Ha? Abdalla. Ibrahim Abdallah. Ati hoo, gurbaa? Mangistu. Mangistuu eenyuuti? Aboo, maqaa jajjabaa jiraas. Alqaadiri. Eh? Alqaadiri. Mangistuu Abdulqaadir. Haya, ati hoo? Ajaa'iba. Kaalid Abduuti. Kaalid Abduuti. Ati hoo, baaba? Taganyeeti. Taganyi. Taganyee. Ajaa'iba. Ajaa'iba wallahi ajaa'iba. Oi, kan ijjumaan. Isin Quraana ni qaraatanii? Arabicha. Ati si bichaa qaraa? Eessa qaraataati? Mee qulaa'uutu hin qaree. Mi'a geessaa qaraate? Darsii tokko lama. Maal jedhe? Darsii lammaffaa irra jirti. Laamaliif jirti jechuu baate. Warri kuyyoo isaan kun hin qaraanii? Isaan kun homaan qaraan. Kabbada. Kabbadaan kami? Kabbadaan bar ni jira ba. Kabbada. Hin Simba. qaraatanii isin? Eh? Taganyi aboo, maqaa jajjabaa jira as immoo, maasha Allah. Dubbii har'aa dubbii jaba. Tageenye. Isin hin qaraatanii koo hin qaraatanii mama. Eh? Taganyi maan qaraanee moo isin? Maqaa warri baase moo walitti baaftan kan? Kama warri isinii baase moo ofii walitti baaftan? Warri nu baase. Kama baate? Inni yoo qaree kootu bee gurbaate. Kalaas, nu jabaadha. Nu jabaadha, ayyee, inshallah. Barnoota jabaadha. Barnoota. Ayyee, hawaasa keenya. Salaamu alaikum warahmatullah. Aboo, kabbadaa gudii nu goote.